raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa Oromiyaa karaa marsariitii independent oromiyaa.org torbanitti yeroo lama kan isiniif dhiyaatu amma jalqaba. Raadiyoon sagalee walabummaa Oromiyaa akeeka qabsoo kan saba Oromoo bilisaaf biyya Oromoo walab sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuu godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kana babal'isuufis hojjeta. Birmadummaan Oromoo dafqa dhiigaaf lafee ilmaan Oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Har'a guyyaan kibxata Caamsaa 1 bara 2018 harka fuunee dhaggeeffattoota keenya jaallatamoo yooyyaa egaa sagantaa keenya guyyaa har'aatiin oduu fi qophii dambalii keessummaa qabannee dhiyaanneerra. Keessummeessuun kan isin faana turu ani Mo'aa Buubaati. Kana saanu oduudha dhiyaadhaa. Oduu keenya guyyaa har'aas kan isin dhageessisuu ana xiiqii dhugaasaati. Dhaabbanni Meedrook kan albuuda Oromiyaa saammatuu fi xurii keemikaala oomishaaf fayyadamuunis naannoo Faalee namaaf beelladoota dhibeef saaxiluun kan galaafataa tureef ammas galaafataa jiruuf waggoottan kurnan as deeman kanas albuuda warqee laga dambii akka saammatuuf mootummaa kurneeffataa wayyaanee fi ergamtoonni isaa oppiidiyoon hayyamuu balaaleffatuun magaalota Godina Gujii garaa keessatti hiriirri mormii wiixata kaleessaa geggeeffamee ooluun gabaafameeti jira. Magaalota Godina Gujii ayyamni saaminsa albuudaa Meedrookii fi dheereffamuu balaaleffatuun hiriirri mormii keessatti geggeeffame keessaa muraasni magaalaa Bulee Horaa, magaalaa Fincaa'aa, magaalaa Shaakkisoof kanneen biroo keessatti wiixata kaleessaa mormii jabaan kan geggeeffame oole ta'uu odeeffannoo gamasii arganneen beekuun yoo danda'amu dhukaasa loltoonni mootummaa kurneeffataa wayyaanee mormicha dhaamsuuf magaalaa Bulee Horaa fi magaalaa Fincaa'aa keessatti bananiin ammoo Oromoonni 3 Madaa'uufi 30 ol hidhamuu himan jiraattonni. Dhimma hiriira mormiif taateewwan waliigalaa odeeffatuuf jiraattota Godina Gujii lamatti bilbilee kanan odeeffadhee akka armaan gaditti ol dura duubaan isiniif dhiyaata. Albuudii beerta sila kontiraataa waggaa 20 fi karaa mallattaa'ee ture. Gaafa kan uummanni gaaffii gaddaa gaafachaa ture. Keemikaalii naannoo isaanii dhoowwuu fi oomishi naannoo sana oomishamuu baay'ee nu miidhaa ture. Hojjettoonni naannoo kan keessa jiran konkolaataa fa'aan nama dhaa'aa mukanaa mootii immoo jaldeessaa seenanii waan hedduu achirratti gaggeeffamaa ture. Gaaffii kana uummanni arrafaate bara 2010 eegatti furmaatatti arganne furmaatiin kennamaa jedhamee yaamamee egaa lammaan fudhatanis wanni kun ilaallamadhamee amma booda isinirraa taa'ee uummanni addii keessatti qabataa ture. Garuu dhiyeenya kanatti mootummaa federaalaatii fi mootummaa naannootii wal qabatee waggaa 10 fi karoorri haaromsa isaa haatti fuudhamee godhameera. Haaromsi waggaa 10 kan guyyaa irraa kanaan jalqabee lafamee oomishni akka jalqaban jedhamee xalayaan karaa haaromsaa keessatti barraa'ee sadarkaa jiruu fi hanga mootummaa federaalaa mootummaa naannootii fi namoota naannoo kan jiran mootummoota biyya kan bulchan cufumaan walii galteen akka hojii keessatti xalayaan kennameeraati. Kanumarraa ta'ee amma yeroo kanatti dararaanii fi gochi uummata keenya naannoo sana irra jiraa jiru kun ilma namaa miti bineensa bosonaa irratti waan hin gaggeeffamne kuni ammoo jarreen dhimma jijjiiratanii dhufan malee wanni jijjiiramee jiru. Kanaafuu xeerroon keenyaa fi uummanni keenya duguugaa qabeenya keenyaa fi ilmaan keenya irra gaggeeffamaa jiru kan michina akka dhaabbatan jenne. Mormiin kana eegalee waliigaltee Meedrook lafa dambii isaanii Caamsaa amma albuuda naannoo Shaakkisootti baasanii wal qabatee guyyaa 2 duratti akka haaromfame TV tokkorratti darbaa tureensaa kan ka'e namoonni arganii fi akkasumas odeeffannoo keessa beektotaa irraa kan arganii akka haaromfan waan dhagahameef kanuma wal qabatee har'a ganama naannoo Bulee Horaas magaalaa Bulee Horaatti akkasuma ribiin ba'amee Fincaa'aatti hin ba'amee Bulee Horaa namoota hedduu hin dhaanamee qabamanii jiru keessatti kan ala garuu meeshaan yookaan Bulee Horaatti meeshaa kan tufaatan Fincaa'aatti namni miidhame nama 3 namni hospitaala seenee jiru namni 2 gara luka dhaamanii tokko immoo gara dugdaa kanarra dhaameera
Iddoo itti dhahamu kun magaalaa Fincaa'aatti aanaa Dibdaawwaati. Mee uummanni Oromoodhaa kan magaalaa Fincaa'aas ta'u kan magaalaa Bulee Oroodhaa yeroo hiriira kana ba'an gaaffii attamiiti kan isaan gaafataa turan? Gaaffiin isaanii waliigalteen laga dambii shaakkisoo irratti meedirookii kaampaniidhaaf haaromfamuu qabu akkasumas immoo koomaandii poostiin nurraa ka'uu gaaffilee jedhu gaafataa turan yeroo hiriira ba'an. Gaaffiin kun gaaffii yeroo dheeraa gaafatamaa ture. Uummanni miidhaa eegana nurra gahaa jira, horiin keenya akka dhumasaa jira jedhanii osuma gaafataa turani. Boor immoo bara keessa dabraa jedhu kanarratti akka mootummaa naannoo Oromiyaatti xiyyeeffannaa itti godhamee gaaffiin tuni gaaffii akkasumas miidiyaa adda addaatiin rakkina naannoo sanatti uumamaa ture hundumaa dabarsaa turan. Wanni kun rakkina achirraa ka'e ta'uusaa akkasumas uummataafis walloloomaa ture. Aangawoonni mootummaa kanas ta'e kanneen oppidiyoo naannoo Oromiyaa jiran sirriitti beekan rakkoon kun jiraachuun. Har'a immoo aangawoonni kun gabbahanii haaromfamuu waliigaltee kanatti walqabatee rakkoo uumamaa jirtu waan agarreef ammas keessa deebinee ilaallaa rakkoo jechuun qorannaa jechuun akkana fakkaatutti oppodiyoon rakkoo duraan qabdu sana har'as keessaa ba'uu akkasiin hin dandeenye fakkaata. Akkuma addurreen hajjiidhatte siyaamu jirti keessummaa deemii jedhanii hantuutaan jennaan hantuutni dhaqee malaallaale. Gaafa laalu immoo affarroonis kaanuma eegeen iffatilleen kaanuma sodaatee duubaan deebi'e jechuun hajjitullee addurruma affarroolleen kaanuma eegeen iffatillee kaanuma kan jedhan sana fakkaate hojiin isaanii kuni. Achumattuu gaafa xaaliyaan kun bifa dhoksaatiin osoo uummanni gaafii gaafateef rakkoo jirtu kanaaf furmaanii godhee eegalu waluu osoo quban qabaatuun harka lafa jalaatii haaromsuun isaanii. Bilaas immoo miidiyummaan biyyittiin osoo jiru miidiyaa qaanaa jedhamu farratti wanti haaromfamuuf gara harka duubaatiin dabarsuun isaanii kun akkana fakkaate shira duraan sabarra xaxaa turan san keessaa ammas kallattii ittiin fooyyessanii bahuu isaanii kan jirretti kan mul'ataa jiru. Godina Gujii keessa kan jiru albuudaa hedduutu jira. Gosa albuudota godina Gujii keessa jiranii fi kan wayyaaniin meedirook Itoophiyaa waliin taatee baafataa jirtu san maqaa nu dhoofteeti. Dhimma warqee malkaa okkoteellee irraa dubbattee dhumarratti dhaamsa keengoo labda. Albuuda baay'ee jira. Albuuda hedduu uffata achi baafataa turanis baafataa jiranis hedduu jira. Okkoteen duraanis dabarfamee gara kontiraataatiin kennamee ture. Mormiin kun namtee iddoo kanatti uummanni keessummeessuu dhabee meeshaan isaan maashinii isaan fayyadameettuunis qeerroodhaan naannoo sanatti waan barbadaa'eef jecha gara duubaa deebi'anii garuu deebi'uudhaan ammas yaada qabuu waan jedhamaa jira. Ammoo haaromsi sun sabalaga dambii kanaa wal qabataa jechuudha. Kontiraatii waggaa 20 ture sun xumuramee jennaan lammataatiin amma waliigalteedhaan haaromsi sun kan maqaa kalaallataa jechuudha. Gamma gara aanaa gabbaa boruu kanticha keessatti albuunni kan xalaanii jedhan akkasuma bahaa jira. Mormii fi rakkoo fidaa jira jedhanii uummanni komii qabu ibsaa ture. Gaafa irraan ka'ee dhaabsisanii jiran. Haa taatu immoo dhaabsisanii malee asguloo duratti mootummaatti investi godhaa ture. Amma ammoo kaampanii piraayiveet ta'e kan mootummaa waliin investi irra gochuu danda'u jedhanii asuma uummanni mormaa jiru. Qalbaatii baasanii jiru kaampanii biraatti kaampanii dabarsee waan kana investi godhuu danda'u. Uummanni Oromoo wanti miidhamee waan hedduu gaafataa jira. Gaafiin isaa gaafii bilisummaa gaafii abbaa biyyaa ta'uudha. Kanaaf wanti an dhaamadhu gaafii baay'ee qabnaa. Gaafiin teenya keessa bal'oodha. Kanaafuu uummanni Oromoo har'as borus raadiyoo kana gaafii deemtee jedhee ofii dagatee rafuun qabu waan laakkonnee gaafannee jira. Tokko tokkoon deebiitti argatuu qabna. Amma sana deebii tokko tokkoon argamnutti amma xumurri isaa bilisummaa ta'u warraaqsa uummataatti dhufuu qaba falmachuu qabna jedhee dhaamsa sana uummata Oromootti dabaluu barbaada. Oduu keenyatti aanuun ammoo aangoonni oppidiyoo maqaa haaromsaatiin uummata Oromoo sabuun warraaqsa mirga abbaa biyyummaa Oromiyaa qeerroof qarreen Oromoo finiinsaa jiran gufachiisuuf jecha waadaa hin dhugoomne yeroo seenaa jiran kanatti gama biraatiin ammoo hidhaan saaminsaa fi ajjeechaan loltootaaf poolisoota mootummaa kunuunfataa wayyaaneen ilmaan Oromoo irratti raawwataa jiru akkaan ammaatee kan itti fufee jiru ta'uun dhaga'ameera. Haaluma kanaan godina Harargee lixaa magaalaa Ciroo fi Aanaa Asaboot keessaa Oromoonni lakkoofsaan danuu ta'an tibba kana loltoota mootummaa kunuunfataa wayyaaneen butamuun achi buuteen kan dhabame ta'uu odeeffannoo maddeen keenya garaagaraa irraa arganneen beekuun yoo danda'amu godina Harargee ba'aattis barattoonni Oromoo Yuunivarsitii Haramaayaa loltootaa fi bulchiinsa Yuunivarsitii Haramaayaan gidirfamaa jiraachuu kan dubbatu barataan Oromoo Yuunivarsitii Haramaayaa irraa odeeffannoo raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaaf kenne tokko taateewwan waliigalaas akka taanu kanatti dubbata. Yuunivarsiitii Haramaayaa keessa haaluma sodaachisaa keessa jirra.
Gaafa barataan gibbiitti ol galu federaalii baatee gadaabate aayidii namatti kaafuudhee barataa nama kun maaliif hidhamee ture edee qorannaa namarraan ga'e ati immoo kana gochaa turte abbaa kana gochaa ture beekta miidhee nama qorata poolisiin gibbiis akkasuma nu doorsisa ijoollee irraan ga'aa jiru. Koomaandeerri gibbiidha ijoollee baqatanii bakkee turan waamee isintu akkas gochaa ture kanaafiyyuu ammaa kaasaa of eeggadhaa warra hidhaadhabeen immoo maatii isaanitti dawwalanii ijoolleen keessan akkas gochaa turanii mucaan keessan kanarra jiraadhanii maatii manatti doorsisu. Walumaa galatti Dookter Abiyyi koomaandii poolisiin irratti labsee miidhaan masara Oromoo irratti gaggeessu waanuma bakkee adii jirudha. Egaan dhaggeeffattoota keenya jaallatamu oduun itti guyyaa irraaf qabannee isiniif dhiyaanne kanuma gammaa ture qophiilee keenya afaan waliin turtii gaarii qabaadhaa. Egaa dhaggeeffattoota keenya jaallatamu sagantaa keenya armaan duraatiin marii kutaa 2ffaa Obbo JAMAAL ABIRAAHIM waliin taasifne isiniif dhiheessuun keenya akkuma yaadatamu qophii dambalii keessummaa keenya guyyaa har'aatiin immoo kutaa 2ffaa itti fufiinsa kutaa 1ffaa qabannee dhihaanneerra. Qopheessaan qophichaa Xiiqii Dhugaasaati ammas nu faana tura. Egaa koloneeffattoota mootota Abashaa darbanis ta'e mootummaan koloneeffataan wayyaanee Oromoota dantaa dhuunfaa malee quuqama saba isaaniif hin qabne akkasumas kanneen Oromoof Oromiyaa keessatti dhalatanii afaan sabichaa beekan fayyadamuudhaan erga barsiisee akka ofiisaatii ta'utti qaratee booda gadi baasee faarsuudhaan Oromoonnis dogoggoruun akka faarsan taasisee tooftaa akkasiin Oromoo irra bubbulaa akka inni turedha kan isin kaaftanii. Mee kanumaan kan ol qabatu tibba warraaqsi walabummaa Oromiyaa fi bilisummaa Oromoo qeerroof qarree Oromoon finiinaa turetti Oromoonni carraa miidiyaatti dhiyaatanii dubbatuudhaa argatan tokko kana booda mootummaan koloneeffataa wayyaanee kufeeraa qeerroon irra aanteetti jechuudhaan qeerroo faarsaa turani. Dhuguma jarri kun qabsoo Oromoof yaadaniiti moo qeerroon Oromoo of dagatee mootummaan koloneeffataa wayyaanee deebi'ee akka irra aanuu fi akka cabsu taasisuuf ture laata kan isaan bifa kanaan faarsaa turan. Dabalataanis aangoota oppiidiyoo dhiyeenya kana aangootti ol dhufan yeroon kennamuuf jedhamee yaanni gamaaf gamanaan hawweensamaa jiru kun qabsoo sabichaaf bu'a qabeessa laata. Oromoonni impaayera Itiyoophiyaa dimookiraatessuu akeeka jedhu qabatanii deemanoo arra kan isaan qabsoo qeerroof qarreen Oromoo Oromiyaa walaboomsuuf bilisummaa uummata Oromoos dhugoomsuuf aarsaa baasaa jirani akka waan qeerroon Oromoo impaayera Itiyoophiyaa dimookiraatessuudhaaf aarsaa baasanitti kan isaan lakkaataa jiranii fi qalbii uummata Oromoo keessattis impaayera Itiyoophiyaa ijaaruuf kan isaan carraaqaa jiran kun ammam bu'a qabeessa. Impaayera Itiyoophiyaa dimookiraata'uun faayidaa maalii qaba uummata Oromoof? Dhimmi siyaasaa yoo namni tokko dammaqaa hin tahin humni siyaasaa kan biroo waan silaa ati kiyya jettee itti fayyadamuudhaaf barbaaddu san mala itti baafatee gama ofiitti fudhatee akka nama sii dhugoonfatee fakkeessee tooftaa ittiin inni of jalatti galchatu jira jechaadha. Itti deebina kana waan baay'ee kaaftee waan ta'eef fakkeenyaa fi dhimma yeroo bitachuu humni gabroonfataa yookaan ammoo humni si bulchu kafisaame tokko yeroo hundayyuu akka ati yeroodhaan dhimma kan keetii irratti xiyyeeffattee mirga kan keetii fuulduratti hin deemne yaada tasgabbiidhaaf nagaa jedhu si afoo kaa'aa jechaadha. Tasgabbiidhaaf nageenyi barbaachisaadha jedhu. So maal gochuudha kuni the urgency of now jedhanii warreen gartee addunyaa kanarratti qabsaa'an namni gabrummaa jala jiru yeroon qabu the urgency of now ammaan kuni baay'ee daangaa malee ariifachiisaadha bilisummaa irra gahuudhaaf. Humni si gabroonfate immoo the urgency of now yookaan keessatti akka ati ariifattee bilisummaatti hin geenne akka ati suuta deemtu tasgabbii akka ati qabaataa deemtu mala san si afoo kaa'a. Nama gabroomneef immoo tuyyuu galgalaa ganama ajjeefamaa jira hidhamaa jira biyyaa buqqifamaa jira inni immoo silaa humni gabroonfataa isa dhufirraa kaasuudhaaf halkanii guyyaa hojjetu dhufeerra ture malee yerummaan silaa gabroonfataadhaaf kennituyyuu hin jiraatu silaa malle jechaadha. Haa ta'uutii olaantummaa miidiyaa keessattuu qabeenyi uummata kan keetii
sisaamanii waan harkaa qabaniif the urgency of now ammatti ariitiidhaan bilisummaadhaaf deemuun irra jira ariifachuun irra jira kaati jettu san humnuma su keessaa bitaniin afaan mi'aayaadhaan afaan babbareedaadhaan tasgabbaahuu qabnaa hooggana lafa jiru dhaggeeffachuu qabduu wanni kuni ariitiidhaan yoo ka deemnu taate rakkoo guddaa nutti fidaa yookaan hawaasatti fida jedhamee akka hawaasni sodaatee qabsootirraa of duuba deebi'ee lash jedhee xiqqoo bubbulee umurii kennuuf jarrimmoo yeroo kana keessatti tooftaa adda addaa baasanii qabsoo finiinaa jirtu san deebisanii akka rukutan carraa kennaaf jechaadha. Oromoo keessatti kana galgalaa ganama agarraa halkanii guyyaa dibbee yeroo isaan tuman garra jechaadha. Akka humni qeerroodhaan warraaqe kun bakka san irraa buqqa'ee hin banne amma tasgabbaa amma suuta jedha hoogganni tokkummaa hawaasa keenyaa uume biyya keessatti dhalatee jira. Hoogganni qabsoo Oromoo bakkaan ga'u kunoo dhufee jira. Hoogganni mirga keenya kabachiisu dhufee jira. Hin ariifatina warri jedhee fi galgalaa ganama dibbeetu biyya keessaaf biyya laatatti illee kan wal qabatee deemu kana argite jechaadha. Kuni maal uummata keessatti tasgabbiin akka waan jiru fakkeessee warra biyya humnaan qabatee taa'uuf yeroo gahaa akka argatan kan dandeettii keessaa qabu keessaa funaananii takka takkaan akkeedhaan akka ajjeesan kan danda'in immoo akka biyyisaatti baqatu maqaa tasgabbii jedhu kanaan uummata kanarratti umrii dheereffachuudhaaf tooftaalee isaan barbaachisu akka baafatan godha jechaadha. Lammaffaa riilaaktaansii uuman riilaaktaansii jecha ammaa inni namni tokko wanni gaariin dhufuu deemaa jira. Kunoo ammaan nuti aangoo harkaa qabaa moo'ataa jirra qabsoon ta'ee milkii argattee jirti. Kanaafuu ariifachuun dura jiru bakka amma keenya kanarraa akka itti geenye ni beekna. Filannoon biraan waan hin jirreef takkaa tasgabboofne suuta jennee carraa kennee fi haa ilaallu. Riilaaktaansii jechaan gaa akka namni kun qabsoo isaa finiinsa itti fufee humna gabroonfataa san bakka san irraan dhabamsiifne namuma asilaa qabsoo keessa jiru kana keessa shakkii humta jechaadha. Akka waan milkii ammuma kana gabroonfata irraa fi dhufu yookaan ammoo tuyyu warra isaanii ergamaa jirurra akka waan milkii dhufu riilaaktaansii uuman. Hawaasa keenya keessatti kun bal'inaan mul'ata. Amma halkanii guyyaa torban tokko keessatti yeroo 4-5 irra deddeebi'ame akka hawaasni dhaabbatee gabroonfataadhaaf carraa kennu warri godhan baay'ee jiru jechaadha. Tooftaan biraa akkaataa jettee waa'ee dhimma qeerrootii wajjin wal hidhamee gabroonfataan jedhamu hundayyuu mala adda addaatiin deema. Gama tokkoon humna itti fayyadama. In fact the best yoo danda'amee isaan wanni itti amanan warri nama gabroonfatu martinuyyuu kaayoo isaanii ka gaafa calqaba humnaan si gabroonfatanii san irratti waan hunda'aniif humna waraanaatiin si bulchuun isa olaanaadha jechaadha yoo wanni martuu hin danda'amin. Maaliif wanni isaan itti amanan humni waraanaa qabeenya isaan isaaniin malee aangoo isaan isaaniin malee hundumaa ka fiduu isa yoo namni tokko isaan didee kan ittiin to'achuu danda'an kan nama ittiin cinquu danda'an kan nama humna ittiin cabsuu danda'an humna waraanaati. Isatti aanee yoo ka danda'amu taate mootu yoo hawaasni sun qacabuuf tahee gabrummaa uumuudha. Namuma kana bitanii gurguruu jechaadha sadarkaa sanii ka gahu. Yoo sadarkaa sanirra otoo hin gahin ammootu uummata kana karaa irraa jallisuudhaan akka ofii barbaadanitti boo'ii baqsanii fi bu'aa isaan baasan kana keessa akka deemu yoo gochuu ka danda'amu taate waanuma inni jaalatu afaan isaa haa ta'u aadaa isaa haa ta'u nama isaa haa ta'u gurmuu isaa kan gurmaa'e wayii haa ta'u afoo qabaniit akka nama isa jaalatee fi akka nama isa deeggaruu fakkeessanitti dhaadheessan inni qeerroo kaatan makaarte kun kanaan walitti hidhamadha. Oromoon keessattuyyuu waggaa 3-4 kana keessatti baay'ee waan dadhabsiiseef mootummicha humna isaa raasee waan tamsaaseef mootummichi humna qawwee isa qabuun uummata bulchuu waan dadhabe keessatti humna qawwee caalaallee siyaasaadhaan Oromoo bulchuu waan dadhabeef wanni inni isa dadhabsiisee immoo qeerroo kana waan ta'eef qeerroo kana nama deeggaru fakkeessanii yeroo duraa akka nama balleessuuf deemanii investigeet goonaa akka ummaa hin qoranne caasaa isaa jechaa turanii akka hin danda'amne gaafa beekan waanuma qeerroon jedhu waanuma duraan Oromoon jedhu qeerroon abdii fi gaachana biyyaati kan jedhu san diina keessa jechuudha arguu jalqabne. Waan rikogniishinii kennaniif beekamtii kennaniif fakkeessanii umrii fi dheereffachuudhaaf tooftaalee itti fayyadaman keessa jecha. Inni kun humnuma qabsaa'aa jiru sanuu dogoggorsiisuu mala. In fact hawaasa tokko keessatti humni jijjiiramaaf qabsaa'u humni mirga uummataatiif qabsaa'u qabsoon isaa akkuma inni barbaadetti deemtee galma akka hin geenye wanni taasisu tooftaalee akkasii sadiin itti fayyadamu keessaa tokko ta'uu warri qabsaa'u hubachuu qaba jechaadha. Fakkeenyaaf qeerroon Oromoo kan bilisummaa uummata ofiitiif lolaa jiru yookaan immoo qabsaa'aa jiru qabsoon isaa haayijaak ta'uu akka dandeettu hubachuu qaba jechaadha. Bakkeen inni barbaaduu fi humni biraa immoo qaxxaamuraan jidduu seenee maqaa isaa fudhatee karaa isaa fudhatee fakkaatee gama biraatti jallisuu danda'a jechaadha. Ammaan kana qajeelatti qulqullaa'ee wanni nutti mul'atu gama tokkoon maqaa qeerroo faarsuudhaan gama tokkoon ammoo tuyyuu qeerroo inni jedhamu kunuyyuu Itoophiyaadhaan alatti akka hin yaanne Itoophiyaa durii, Itoophiyaa guddittii, Itoophiyaa gaarii, Itoophiyaa Minilikfaa uuman, Itoophiyaa Yohaannisfaa uuman, Itoophiyaa Haayilasillaasee fa'a kan mallas fa'a lollasii makaleessa uummata keenyaaf uumatamaan fixaa ture atleast warra Minilikiif kaawwan illee yoo ija keenya hin argin warruma ijaan argineyyuu warra nutti faarsu gama kaan immoo qeerroo faarsu as bahee. Inni kun hundumtuyyuu tooftaa gabroonfataati. Uummata keenya akka inni tasgabbaahee yeroo kennee fi isaaniif tooftaa isaaniitiif isaanii tolutti qeerroo bilisummaa nama deeggarfatanii qeerroon gaachana biyyaati jedhanii sitti as dubbataa jiran jechaadha har'aan kanatti.
So kun immoo waan amma duratti jennisanii wajjin walitti hidhamaadha. Hawaasa tokko keessatti akka hawaasni bal'aan hubannoo gahaa hin arganne akka inni hin baranne sirni gabroonfataa erga duubatti hambiseen booda miidiyaa harkaa qabutti fayyadamee namoota ofii barbaade kana dhaadheessuudhaan fuulduratti as fiduudhaan waanuma hawaasni sun fedhu fakkeessanii umrii ittiin hin dheereffatan jechaadha. Wanni amma dhiyeenya kana deemaa jiru yoo sirriitti gadi qabnee ilaallu taate humni OPDO kun gara miliyoona 4 fi miliyoona 5 miseensa of keessaa qaba jedhama. Miliyoona 4 fi 5 kana mootuyyuu gama tokkoon dhiibbaadhaan yoo keessa hin seenne hojii argachuu hin dandeettan, tajaajila gahaa argachuu hin dandeettan, gargaarsa gahaa argachuu hin dandeettan, kan beelaan akka dhumu sodaachisuudhaan gama biraatiin immoo warruma fedhii ofii guuttachuudhaaf achi keessa seenee itti heddummaatu. Imagine uummata kana keessatti miliyoonni 4 fi 5 humnaan otoo inni hin fedhin jaarmaa gabroonfataan ijaarate keessa akka yeroo taasisan jaarmaa Oromoon fedhu ka Oromoon ofii gulaba tahee ijaarate. Even waldaa amantiitiif ka agartee wal gargaarsaa isa gaggahutti waldaa akka Maccaaf Tuulamaa, waldaa akka Ooraa, waldaa Waaqeffataa, waldahoota biraallee kan Oromoon bilisa tahee ijaarate in hayyaman jaarmaa siyaasaa dhiise jechuudha. Kun maal nutti agarsiisa kan isaan tajaajilu yoo ta'e kan isaaniif bu'aa qabu yoo ta'e dirqanii akka namni keessatti miseensi ta'u. Yoo dirqamaan immoo hin taane fedhii isaatiin akka keessa ta'een miliyoonaan itti dhiiban jecha. Kan ammoo faallaa humna gabroonfataatiin dhaabatu nam tokkichillee akka miseensi hin taane seera baasanii paarlaamaan humna gabroonfataa kun miseensa jaarmaa akkanaa ta'uun fakkeenyaaf shororkeessummaadha jedhee nam tokkollee akka miseensa keessatti dhiibbaa uumaa jecha. Fakkeenyaaf jaarmaa ABO'dha humna shororkeessaadha jedhamee paarlaamaan isaanii sagalee itti kennee murteesse. Jaarmaa walabaaf bilisa ta'e kana keessatti namni Oromoo miseensa ta'uu hin danda'u. OPDO keessatti garuu miliyoonaan akka inni seenu humnaan dirqama. Isuma kana ammoo deebisanii akka hawaasni keenya faarfatu. Dr. Eboluu Faatu hoogganaadha. Eboluu Faatiin Lammaa Faatiin Faatu hooggana jedhanii uummatatti dhaadhessanii warra miliyoona 5 4 ka isaan humnaan itti keessan galchan kana miidiyaa irratti gadhiisanii akka isaan isa kana dhaadhessan godhechaa. Hawaasni tokko yoo hubannoo gahaa hin qabaatin humna diinaa ka diinni agartee miliyoonaan ijaare kana ofirratti qajeelatti hubachuu yoo hin dandeenye ta'e maaliif san si ijaaree kadhatu immoo bilisaan ijaaratte irra akka si dhoowwu yoo hubannoo gahaa hin qabaatin kanuma inni si ijaare kana faarsutti deebitaa jechaadha. Oromoo keessaa immoo wanni kun qajeelatti mul'ata. Imagine hagam takka shira as keessa jiru kana Oromoon kana hubatee dammaqee wanni taasifamaa jiru kun wanni biyya Oromoo taasifamaa jiru humnaan waan nun fedhin namni irratti ijaaree umurii dheereffachuu irraa kan ka'e humna dogoggoraa karaa dogoggoraa irra nu deemsisuudhaan jaarmahoota sila Oromoo bilisa tahee ijaare warruma diigee balleessa warra humna diinaatiif humna ta'e kan amma immoo tuyyuu qabeenya Oromoo saamichaan ijaarame kana akka nu deeggarru waamichi godhamaa jiru kun hundumti gabrummaa uummata Oromoo irratti dheeressuuf saamicha uummata Oromoo irratti dheeressuuf tooftaalee adda addaatiin fudhatama impaayera kanaa argamsiisuudhaan warra tattaafataa jiran garre. Qeerroon illee kanaaf qabsaa'eef hin jedhu deemanii. Waan uummanni Oromoo manaa baheef biyyi teenya humna diinaatiin gabroomtee cabdee mootummaan keenya cabee walabummaa biyya teenya nu barbaachisaa mootummaa birmaduu barbaannaa uummanni keenya bilisa ta'ee dhimma ofii irratti ofii murteeffachuu qaba kan jedhu san hunda lafarraa haqanii har'aan kana wanni dhaadheeffamaa jiru Itoophiyummaa ta'ee jira jechaadha. Itoophiyummaa Oromoo hin ijaaratin Itoophiyaa fedhii uummata Oromootiin ijaaramin kasaamicha uummata Oromoo irratti hundoomtee ijaaramte kan walakkaan uummanni Oromoo ammootuu dhumee akka duratti jenne sanitti isarratti ijaaramte akka waan Oromoodhaaf bu'aa qabdutti nutti fakkeessaa jira. Yoo sirni kun keessumaa taate Oromoon achi keessaa bu'aa maal argata waan jedhu illee kaaftee turte waan argatu. Maaliif warra waan kana ijaaretu bu'aa irraa argata. Warri waan kana ijaare immoo akka bu'aa irraa argatu waan ijaare waan beekuuf ijaare. Bu'aan duraa isaan irraa argachuudhaaf deeman Oromoo waan taaneef miti namni addunyaa kanarra jiru kan namarratti tuuluuf qabeenyaaf. The end goal of politics siyaasaan yeroo hundayyuu galiin isaa kadhuma aangoo siyaasaa to'achuudhaan qabeenya to'achuudha. Political economics walitti hidhama jechaadha. Namni aangoo siyaasaa harkaa qabu dinagdee to'achuu danda'a jechuu waan beekaniif biyya Oromoo kana akka isiin baay'ee lattoo taate akka isiin badhaatu taate waan beekaniif Oromoo irratti duulanii lafa isaa qabachuun dirqama ture jechaadha. Fakkeenyaaf kitaaba seenaa Minilik barreeffame keessatti bara inni Oromoo waraanisan keessatti gaafa dirra dawaa qofa qabatan lafa Oromoo bal'oo dhiise dirra dawaa qofa qabachuudhaan diinagdeen Minilik horachuu danda'e 33% guddate. Wanni Oromoo irratti duulamaa jiruuf waan biraati miti. Qabeenyi Oromoo kana dhuunfachuu Oromoon achi keessatti hiyyoome isaan sooreyyii ta'u warri soorame immoo akka irraan fudhatamne akka irraa fudhachamu illee hin malle waan amma Dr. Abiy fa'aa haasaa jiruun agarsiin dhageettan. Isaan waraara deellame. Warri amma dura sooreyyiin nuti uumne qabeenyi isaanii irraa fudhatamuu hin qabu. Nama balleesse seeratti dhiyeessinaa wanni jedhee namni haasoo kun marti hin jiru jechaadha. Under this system wanni hundumtuu akka gabroonfataadhaaf bu'aa qabutti kittileeyyoo isaanii kan isaan tolfatan kana keessaan qorqalbii hawaasa keenya jijjiiranii umrii jiraa dheeressuu qofaa miti cubbuu isaan dalagan san hundumayyuu akka uummanni hin gaafanne taasisuu deemaa jira.
In fact, hawaasa guddate keessatti namni tokko aangoo yeroo qabatu inni eenyu ka jedhu gaafii ta'uu qaban. Otoo amma Oromoon diskishinii isaa sirriitti bal'isee miidiyaalee jajjaba gurguddaa qabaannee ka dhugaadhaan haqa uummataatiif deemu Lammaa Magarsaa eenyunni eessa ture waggaa 27 maal hojjetaa ture Dr. Abiyyi eenyunni eessa ture waggaa 27 maal hojjetaa ture wanni inni hojjete kun Oromoodhaaf bu'aa hagamii buusee miidhaa hagamii fide amma booda hoo hagam buusuu deema kana hundi silaa qoratamuu qaba jechaadha. Namoonni kunneen akka quba qabutti hundumti isaaniitu iyyuu they were part of the intelligence warra agartee mootummaa TPLF basaasee Oromoota mirga uummataatiif qabsoo ofiitiif falman warra qabsiisisee hiisisiisee ajjeesaa ture. In fact warra akka Dr. Abiyyi faati nama teknooloojiillee waan ta'eef caasaa inni ijaaree iimeelii namaa telefoona namaa ittiin basaasaa ture namni hunduu ni beeka. So kiraayimii TPLF hojjete jennu kana yakka TPLF lubbuu namaati irratti hojjete jennu kana keessatti harka caalaa akka keessaa qabu warra humna tikaa keessa jiru. Har'allee kanarraa walaba bilisa yoo ta'in ammoo iyyuu namni tokko yoo aangootti dhufee akka mootii sirna Habashaatitti waan ilaalamuuf waan akka agartee minnugusaa ikkasa samaa irratti akka isaan jedhan tokko yoo ta'e malee jarri kunniin aangoo qabachuun yakka irraa bilisa isaan taasisuu hin danda'u. Aangoo kanayyuu waan Oromoon ofii isaatiif ni achi kaa'e otoo hin ta'in sirna gabroonfataatti fuudhee muudee achi kaa'e. Inni sunis matammaan isaa gaarii guddaadha jechaadha. So wanni irraa haasofni kunniin keessa baay'ee fagoodha. Impaayerri Itoophiyaa kun deemee uummata keenya kana qalbii hatuudhaaf dogoggorsuudhaaf afaan isaa afaan federaalaa haa ta'u aadaa sirna gadaa haa fudhatu uffanni isaa aadaa Oromoo haa ta'u kan jedhu kun hundumtuyyuu deemee hojiirra ni oola. Maaliifi uummata keenya kana akkuma amma duratti tasgabbiidhaaf tooftaadhaan harkatti qabachuu waan barbaadaniif isaan ka barbaadan diinagdee horachuu waan ta'eef Oromiyaa keessa akka ofii barbaadanii jiran bashannanni keessa gulufu waan barbaadaniif namni hundumtuu biyya kana keessatti lammii walqixaati jedhanii tooftaa saniin deemuu waan fedhaniif afaan Oromoo afaan federaalaa haa ta'uu gaafii amma ijoolleen jirtu kan hundumaayyuu ni godhan. Yeroo ammaa kanatti iyyuu agartee jiraattee namni Oromoo afaan Oromoo dubbachuu aadaa isaa shaakaluu irraa mootummaa wayyaanee rakkoo guddaa hin qabdu. In fact waggaadhaan guyyaa tokko guyyaa aadaa hawaasota yookaan uummatootaa jettee kan kabajuu qabdi jechaadha. So rakkoon isiin bakkeen irraa qabdu dhimma diinagdee irratti gaafii nutti hin kaasinaadha. Dhimma aangoo siyaasaa kan ofii to'achuu dandeenye gaafii nutti hin kaasinaadha. So kan isaan dhogguu deeman Oromoo hegereedhaaf dhimma diinagdee irratti waan akka illee nutti hin qofa'inaa kan jedhu kana dhufa jechaadha. Ammatti wanni deemaa jiru akkaan argutti ebalu piraayim ministeriidha. Piraayim ministeriin kun ammoo tuyyuu Oromoodha. Ammaan dura Oromoo sadarkaa kana geettee hin beeytu. Ebalummoo ajajaa waraanaati. Ebalummoo dubbataa mootummaati. Ebalummoo akkana jedhanii Oromoo kana afoo qabanii Oromootti dhaalessanii tolee jedhanii biyya keenyatti agartee yeroo jabbiin duutuu jabbii kana gogaa irraa baasanii mukatti hodhanii jabbii fakkeessatu. Jabbii kanarratti immoo soogiddaaf bishaan naqanii afoo kaa'anii isaanii akka irraa butaasan isaanii soogidda kana irraa arraabaa mucha mirgaaf jechaadha. Aannan mirgaaf. Ammaan kanatti wanni godhamaa jiru warra mootummaa wayyaaneetiif yookaan musanda gabroonfataatiif ergaman tolee godhanii uummata Oromoo afoo qabanii gowwoomsanii akka sa'aasanitti biyya keenya ilmachuudhaaf tooftaa deemamu baay'ee bal'inaan gartachaa. So impaayera Itoophiyaa keessa turuudhaan Oromoo wanni inni buufatu yoo jiraate uffisuu qofa jechaadha. Hayyama isaatiin homaa rakkoon hin jiru kunoo naannoo keenya isinis akka barbaadanii keessa jiraadhaa keessa gulufaatii shaamaa jechuun yoo hayyama kennu ta'e malee bu'aan takka Oromoo irraa argatu hin jiru. Kanaafuu uummanni Oromoo achirratti waan diinni nu afoo kaahee umrii isaa ittiin dheereffatu irraa baay'ee dammaqiinsa guddaadhaan of eeguun daangaa malee barbaachisaadha. Mee osoluma yaada kana keessaati hin ba'ini uummanni Oromoo kan inni jaarraa tokko olii fi qabsootti jiru walabummaa biyya isaa Oromiyaa dhugoonfatuu fi bilisummaan kan isaatti abboomee keessa jiraatuuf kan inni adeemsisaa jirudha. Egaa qeerroonis ilmaan saba kanaati. Kanaaf saba Oromoo fi qeerroo Oromoo adda baasanii ilaaluun ni danda'ama. Ejjennoon qeerroon qabatee socho'aa jiroo akkasiniif galutti kan akkamiiti? Qeerroon infaanti qabsoo uummata Oromoo keessaa uumame achi keessaa dhalatee waan ta'eef kophatti ilaaluu hin danda'amu. Qabsoo uummanni kun sirna gabroonfataa diduu godhaa jiru kan waggaa 100 kana keessaa akkuma dhawaataan hawaasni Oromoo bilchaataa siyaasaadhaan hubannoon isaa guddataa deemutti achi keessaa maddee waan ta'eef walitti hidhama qaba. Akeekaa fi galiin qabsoo uummata Oromoodha. Biyyi Oromoo akkuma duratti jenne kana humna nyaaphaatiin gargaarsa humna fagootiidhaan illee cabdee uummata ofiifuu ilmoo oomishuu hin dandeenye kan milaacii oomishuu hin dandeenye humna qawwee gargaarsa bakka biraatii argatanii gorsa argatanii diinagdeetti gadhaan garaafameen biyyi keenya humnaan saamamte. Kanaafuyyuu biyya keenya deeffachuudhaaf mirga guutuu qabna. Oromiyaan walabaa ta'uu hin dandeessi. Uummanni keenya mootummaa mirga guutuu qaba kan jedhu kaayoo kanarratti xiyyeeffatee warra qabsoo godhaa ture keessayyii qeerroon uumame. Qabsoo Oromoo kana keessa ammoo Oromoo akeekaa fi galii uumameef qaba jechaadha. Qeerroon siyaasaa Itoophiyaa sussuphuu yookaan ammoo tuyyuu caasaa TPLF sussuphuu yookaan ammoo caasaalee biroo kan humna gabroonfata achirratti tursiisan suphuudhaaf waan uumame miti.
Namoonni akka dhuunfaatitti hawwiisan qaban qeerroo kana alatu hooggana yookaan ammoo ani keessatti miseensaa jedhanii of fakkeessuudhaan of dhaadhessuu ni danda'u. Dr. Abiyyi haga gahutti jechaadha. Dr. Abiyyi qeerroo keessa nama jiru miti nama tures miti. Lammaa Magarsaa qeerroo keessa nama jiru miti nama ture miti maaliif akeekni siyaasaa isaanii kan jaarmanii isaanii harkaa qabu. Oromiyaan oradii bilisoomteerti. Uummanni Oromoo bilisoomee jira. Nuti kan irratti hojjennu misooma biyya Oromoo tana diinagdeedhaan guddisuudhaaf ikonomik riivoluushinii nu barbaachisa malee bilisummaa wanni jedhu erga nuti aangoo qabanneerraa calqabee xumurameera. EPRDF bilisummaa kan hundumaa fidee jira waan jedhu waan qabaniif kaayyoon isaanii kaayyoo qeerrootii wajjinis kan deemu miti. Sagantaa siyaasaa barreeffatanii lafa kaa'an qaban kanaafis qabsaa'anii beekan. Haa ta'uuti wanni nuti amma agarru kun qabsoon uummata tokko jidduudhaan haayijaak ta'uu akka dandeechuu garraa jecha biyya keenya keessatti amma duras tahee jira ammas ta'uuf deemaa jira natti fakkaata. Fakkeenyaaf gaafa mootummaan Haayila Sillaasee dhaabbatu fincila uummanni kaasee fi dargaggeeyyiin baratanii itti dabalamanii mootummaa diigan humni siyaasaa biroo kan qophaa'e waan hin jirreef humni waraanaa dhaqee qabatee mirgi uummataa dhiitamuun itti fufee impaayiritti illee jireenyi itti fufu. Biyyoota biraa irrattis tahee jira. Eenyuma kana kan namni Oromoo hedduun argaa ture biyyoota giddugalaa keessatti humni barataa fi humni dargaggeessaa akkasuma mootummoota adda addaa akka isaan jijjiiraman taasise. Haa ta'uuti warra duraaniif qophees gama tokkoon humni waraana gama biraatiin ammoo jaarmoonni siyaasaa of qophaa'an qabsoo uummataa akka ijoolleen barattoonni dargaggoonni itti dhuman san haayijaak godhe warri akka Ijiptii kabaa keessatti humni loltuu aangootti deebi'ee qabate jechaadha. Warra Liibiyaatii fi warra biraallee akkasuma agarra. So uummanni qabsaa'e tokko necessarily humni duraan qabsaa'aa ture sun aangootti yoo fi qophaa'aa hin ta'in dhufa jechaa miti. Amma akka nuti argaa jirrutti biyya keenya keessatti illee wareegamne qeerroon kafalee humnatuma duraaniin aangoo irra turan afaan silaa qeerroon dubbatanii akka isaan deebi'anii aangoo irratti of jajjabeessan akka umrii dheeraa argachuu danda'an taasisaa jira jechaadha. Biyya keessaas biyya alaatti illee wanni walitti hidhamee dhaadheeffamu kun hundumtuyyuu warra fedhii wal fakkaatu qabu warra umrii dheerinaa mootummaa kanaa fedhu warra diinagdeedhaan bu'aadhaan walitti hidhame dhaadheessaa kanatu mul'ata jechaadha. Qeerroo dhaadheessaa ammootuyyuu umrii mootummaa cunqursaa umrii mootummaa saaminchaa akka inni dheereffatu yeroo kennaa fi wanni jedhu kun hundumtuu qabsoon hawaasa tokkoo gama uummanni silaa barbaade gara warri silaa qabsaa'aa ture san qofatti akka hin deemne waan nu qabsiisuu danda'u keessaa tokko jechaadha. Kanaaf qeerroon biyya keessaa qabsaa'u qabsoon isaa haayijaak akka hin taane yookaan immoo butamtee humnuma duraaniin aangoo irra ture san aangoo irratti tursiiftee saamichaaf akka isa saaxiltee booda mootu yorummaan kun qopheessee akkuma duraanii hidhaaf ajjeechee itti hin fufne dammaqii guddaadhaan hojjechuu qabu jechaadha. Dammaqiinsa isaanii wanni gama tokkoon hanga tokko uummata keenya keessatti hir'inni jiraachuu agarsiisu. So hanqinni kun ni jiraata jennee yeroo hundaa tilmaamuu danda'uun hubachuu danda'uun dirqama jechaadha. Hanqinna hin qabne yoo jenne akka gabaabfataan umrii isaan irratti dheereffatu carraa kennuufii deemna jechaadha. Kun egaa dammaqii hawaasa keenyaa bal'aa irratti walitti hirkataa waan ta'eef waan afaan hin jenne qofa dhufuu miti. Garuu immoo akkaataa yaalii ammaa irraa arginutti humni gabroonfataadha. Intalishee ofii isaatii ijaaree warra ofii isaatii faayinaansii godhu biyya alaatiif biyya keessatti illee waan warra qeerroo hoogganu warra qeerroo deeggaru warra qeerroo jaalatu fakkeessee uummata keenya karaa irraa qalbii isaa hatee qabsoo isaa butuudhaaf tattaaffii godhamaa jiru qajeela qulqullinaan argina. Kanaaf qeerroon Oromoodhaa maaliif qabsaa jedhee gaafachuu qaba. Dhugaadhaan waan ani qabsaa'ee santu bakka gahee moo humna suma duraaniin aangoo irratti caaccahanii achi turan kan hidhaa turan kan ajjeesaa turan kan biyya hiyya saamsisaa turan kan jaarmahoota Oromoon bilisummaan ijaarate facaasaa balleessaa turan isaantu aangoo dhufe moo dhugaadhaan nuti warra agartee nagga uummata keenyaatiif qabsaa'aa ture kan uummata keenya aangootti fillee kan jedhu kana qeerroon biyya keessa jiru itti yaadee immoo tarkaanfii isaa fudhachuu qabsoo isaa finiinsuun barbaachisaadha. Dhaggeeffattoota keenya jaallatamoo kutaa lammaffaan marii waa'ee kiyya xiiqii dhugaasaa Obbo Jamaal Abiraahim waliin taasise kanuma hagammaa ture. Kutaa sadaffaaf kamaayyee ammoo qophii keenya itti aanuun qabannee kan isinitti deebinu ta'a. Kanarraa armarratti obbaasneerra hanga sagantaa keenya itti aanuun walitti deebinutti nagaan turaa.